jiru inageenya miti dhageesseetta sanaa dhiphisaa jiru in argine miti argiteetta. Injirata makalasa, everyday kutamti, yamichida gesesa. Isana dipisa jiru, inarkine mitarkitesa. Gafina nisiga pati, sayu jira fulake. Ukiti devi tidata, madem badu karake. Yaki mane wapatu, tedeta nafsesiga. Nagaan Waaqayyo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kun sagantaa barumsaa ifa Kiristoos yommuu ta'u, torbanitti yeroo hundumaa sa'aatii kana kan waliin barachaa turre, yeroo darbee barumsa waa'ee globalizationii waliin barachuun keenya yaadatamaa. Garuu sagantaa keenya har'aatti toon seeniin sagantaa ifa Kiristoos Bible Institute akka beeksaatti akka magaala Naqamteetti barumsa bara dhumaa gowwoomsaa seexanaa fi barsiisa sobaa irratti magaala Naqamteetti keessummoota affeerree sagantaa leenjiif barnoota qopheessinee jirra. Kunis immoo namoota affeerree hojjettoota wangeelaa akka Gammachiis Beekumaa fi Amaanu'eel Tamaskeeniin affeerree torbani ji'oota afuriif leenjii laachuuf jirra. Kanaaf obboleessi keenya guutuunis achuma keessatti jira. Kanaaf mudde har'aa eegala. Muddee 6 har'a guyyaa har'aa sa'aatii 10 hanga 12 walakkaa hoteela Miiltoo keessatti namoota 400 ol qabachuu kan danda'u galma jira. Galma sana keessatti sagantaan keenya kan itti fufuu ta'a. Dabalataanis immoo har'a duwwaatoo hin taane kibxatas sa'aatii kanarraa yookiin immoo galgala sa'aatii 10 irraa eegalee itti fufachuudha. Kanaaf ji'oota afuriif itti fufinsaan waa'ee bara dhumaa gowwoomsaa seexanaa fi barsiisa sobaa irratti barumsi waan laatamuuf keessumaa namooti magaala Naqamteef naannoo isaa jirtan akka irratti hirmaattan hoteela Miiltootti akka irratti hirmaattan. Sababni isaa kaapaasitiin galmi sun qabatu limiited waan ta'eef akka irratti hirmaattan isiniin jenna. Waaqayyo isin haa eebbisu. Kanaaf gara barumsa kiyya har'aatti toon seeniin dura macaafa qulqulluu keessaa macaafni fakkeenyaa boqonnaan 2 lakkoofsi 1 irraa qabeenan dubbisa akkas jedha. Maqaa Yesuusiin nan dubbisaa. Yaa ilma koo dubbii koo yoo fudhatte abboomma tokkos yaada kee keessa yoo kaa'atte gurra kees gara ogummaatti qabdee yaada kee gara hubannaatti yoo deebifte beekumsa gadi fagootti yoo iyyatte hubannaa argachuudhaafis guddiftee yoo iite akka nama meetii barbaadutti akka nama qabeenya dhokfamee jiru qoratuuttis ishii yoo barbaadde atis yommus Waaqayyoon sodaachuun bartaa wanta ittiin ishee beektus hin argatta jedhee dubbata. Kutaa kana keessatti yeroo darbe waa'ee globalizationii ka'umsa globalizationii waa'ee muraasa otoo seeniin jalqaba hiiki barichaaf kenname karaa foonii maal fakkaata jennee qabxiilee muraasa lafa kaawwachuun keenya yaadatama. Kanaaf hiiki barichaaf kenname akka yeroo sanaatti akka hayyoonni karaa saayinsii karaa falsafaa adda addaa jedhanitti bara jaalalaa, bara dimokiraasii, bara nagaa, bara guddinaa, bara tokkummaaf akkasumas immoo bara qorannoof qo'annoo jedhanii hayyooti lafa kaa'anii fi haalli jiru fuulduratti addunyaan kun haala mijataa keessa akka seentu lafa kaa'aniiru. Garuu addunyaan kun wantoota isheen sodaattu qabxiilee muraasa keessaa kaa'een ture. Inni jalqaba addunyaan isheen kan sodaachaa jirtu the ozone depletion. Depletionin ozonii kun namoota baay'ee fixuu danda'a yookiin immoo dhalli namaa
baqqaan laayerii oozoniin dhumuusarraa kan ka'e ho'iinsa yookiin immoo high temperatureetiin addunyaan kun baquu dandeessi jedhanii baay'ee sodaachaa jiru. Akkasumas immoo babal'achuun magaalaa fi magaaltummaa yookiin immoo magaalaa oomisha addunyaan kun oomishtu irratti impaaktii guddaa waan qabaatuuf addunyaan kun beelaan dhumtii jedhanii addunyaan sodaa guddaa keessa jira. Dabalataanis immoo har'a xaa'oon argamaa jiru. Xaa'oon nuni naturally artificially fayyadamnu kun is indirectly or directly nitrogen lafa keessaa waan fixuuf lafin har'a midhaan biqilchu kun bor midhaan biqilchuu dhiisuu danda'a yookiin immoo xaa'oon har'a fayyadamnu kun bor xaa'oo kanaan midhaan biqiluu dhiisuu danda'a jedhamee kanaaf addunyaan kun gara beelaa keessatti of seentee jirti. Kanaaf beelli guddaan ni uumama jedhanii addunyaan sodaa akkasii keessa jiru. Inni gara biraa har'a addunyaan kan isheen sodaachaa jirtu waraan addunyaa sadaffaa gararraatti addunyaan the world is the fearing of more of antimicrobial resistance yookiin immoo keessumaa bacterial resistance sodaachaa jirti. Kanaaf qorichoonni har'a infectious ta'anii dhukkuboota antibacterial yookiin immoo antimicrobialitiin fayyan bordii didaa jiru. Kanaaf har'a akkuma meeshaaleen teknoolojii generationitiin dabalan qorichoonni jiranis generationitiin dabalaa jiru. Zas addunyaa booda antimicrobial resistance kun dhalli namaa deebitee infectionitiin akka dhumuu dandeessu lafa kaa'anii kana qofaas miti har'a wantoonni adda addaa addunyaa kana keessatti qorichooti oomishamaa jiranis bu'aan isaanii maal akka fakkaatu dabalataan immoo har'a addunyaan kun baakteeriyaa fi vaayiraalee adda addaa oomishtee walitti gadhiisaa akka jirtu warreen akka zikaa, swine flu, iboolaa yookiin immoo covid fuulduratti immoo addunyaan kan isheen sodaachaa jirtu jarreen warri har'a teknooloojiin guddatan kun vaayirasii inorgaanik ta'e kan trust virus jedhamu addunyaatti gaggeessuuf yookiin immoo gadhiisuuf gara biraa vaayirasii 95 ol akka qopheeffatan. Kanaaf baay'ina addunyaa kan hir'isuudhaaf akka ta'e har'as immoo yeroo baay'ee genetically DNA jijjiiruudhaan yeroo darbe tokko biyya Taayilaanditti qorichaaf kan oomishamu genetic modificationidhaan dhukkuba akka ta'utti namni oomishame yeroo darbe tokko waggaa 3 manadhaatti hidhamuun isaanii beektu. Kanaaf addunyaan kun kana sodaachaa jirti. Kanaaf har'a vaayirasiin covid deebi'ee akka badeetti haasa'amaa jira. Har'ayyuu kun bakka jiru kana keessatti indagana lammaffaa waan ka'eef waldaan cufamee addunyaan kun har'ayyuu sodaa keessa jirti. Gara biraa covid yoo darbees immoo another virus is coming. Kanaaf addunyaan kun ofiishee wal fixaa akka jirtuu fi dabalatan immoo har'a addunyaa keessatti kan sodaachaa jiru dhukkuboonni akka kalee, tiruu, onnee fi dhukkuban keessumaa kaanseriin kun dhala addunyaa kana fixuu danda'a jettee addunyaan sodaachaa jirti. Kanaaf keessumaa dhukkuboonni akka kaanserii kun baay'ee akka jabaachaa jiranii fi qorichoonni dur nuti lookaalii fayyadamnu har'a lookaalii fayyadamuu akka hin dandeenye lafa kaa'anii jiru. Kanaaf har'a kaanserii tiriit gochuudhaaf yeroo baay'ee qorichoonni isaanii jiran muraasa waan ta'eef keessumaa har'a genetic recombinant DNA tti warri fayyadaman qorichoonni kun nuti affoordii gochuun isaa baay'ee difficultiidha. Sababni isaa qorichi tokko marfeen tokko siriinjiin tokko amma birrii 100 1,200 oliiti. Kanaaf baay'ee kolfaataa ta'ee fi addunyaan kun bifa kanaatiin inni gara biraa depletion of the minerals was also another challenge. Kanaaf mineraalonni yookiin immoo albuudonni jiran dhumanii namni mana ijaarratuyyuu dhagaa irratti wal fixuunsa oola. Kanaaf jedhee waggoota lamaan dura ibsa naasaan baasee hubachuun hin danda'ama. Kanaaf addunyaan kun bifa kanaatiin jirti. Addunyaan har'a manni yaalaa isheen bal'iftu manni yaalaa nama fayyisuu gararraatti namoonni baay'een siruu hospice care yookiin immoo palliative care fataa jedhanii akka du'aniif haala mijeessaa jirti. Kanaaf addunyaan fayyisuu gararraatti haala kana keessa jirti jennee saniin booda waa'ee globalization odeessinee just globalization is just on put on 1961 dictionary rakanin ta'e bara Gregorian calendar bara 1961 yoo ta'u just says that globalization is the process of international integration arising from interchange of different products, views, ideas, as well as advancements in technology, infrastructure, telecommunication, as well as transportation that leads to further interdependence in economic and cultural activity jedheka. Kanaaf addunyaa dirree tokko yookiin immoo mandara tokko akka ta'etti lafa kaa'ee kanaaf alli namaa otoo gara
teknooloojiitti yookiin globalizationitti dhufiin dura taateewwan gurguddaa dhalli namaa dabarseera. Inni jalqabaa bara pre-modernism yookiin immoo bara dura ammayyummaa jedhu. Dhaloonni kun dhaloota gaaffii hin gaafanneef waan itti himan immoo callisanii kan fudhatan. Kanaaf jara kanatti bara sana keessa dhaloota turanitti gaaffii hin gaafatanii gaaf ufii waan itti himtan garuu daareektiilii fudhatu turan. Kanaaf siin waaqayyo si uume yoo jettan yes jedhanii accept jedhanii dhaloota fudhatan turan. Inni gara biraa bara new modernism yookiin immoo new jechuun haaraa jechuudha. Bara haaraa kana keessa immoo gaaffii hin gaafatu. Deebii hin laattaniif garuu itti quufanii fudhatu. Eenyu nu uume gaafa jettan waaqayyo si uume gaafa jettan jettanii deebistaniif yes really jedhee dhaloota fudhatu ture. Inni gara biraa bara modernism keessa dhaloonni kun gaaffii gaafatu. Gaaffii gaafataniif garuu deebii hin laattaniif they require more modification yookiin immoo ibsa bal'aa explanation ni barbaadu. Kanaaf eenyuun na uume jedhanii sin gaafatu. Waaqayyo si uume gaafa jettan attamiin na uume yoo jettan waaqayyotu biyyoo lafaatti hafuura baafatee si uume jettan shakkii malee fudhatu. Inni gara biraa bara globalizationii kana keessa yookiin immoo post modernizationii kana keessa immoo dhalooti kun gaaffii gaafataniif deebii hin laattaniif kan itti quufan miti. So they require another further explanation waan qabatamaa barbaadu. Kanaafi waaqayyo si uume yoo eenyuun na uume jedhanii gaafa gaafatan waaqayyo si uume yoo jettanii deebistan akkamiin na uume jettanii gaafa sin gaafatan bifa akkasiitiin waaqayyo biyya lafaatti hafuura baafatee dhala nama uume sanii booda dhalli namaa wal horee jiraatee bifa kanaatiin har'a ga'e jettanii yoo timtan mee har'as waaqayyo haa uumuu jedhu. Keessumaa mostly post globalizationii booda dhaloonni jiru waaqayyo qabatamaa barbaadu. Waan qabatamaa barbaadu core value hin qaban duudhaa mataa isaan hin qaban seenaa mataa isaan hin qaban dhugaan they are relative in front of them isaaniif dhugaan relative dha malee qabatamaa miti. Kanaafi keessumaa dhalooti bara globalizationii keessa jiru the reality is unjust they are saying it relative truth is relative waan qabatamaa ta'uu isaanii sonaa kan hin qaban dhugaaf gatii hin qabne. Kanaafi they are most probably they are just dhaloonni post globalizationii keessa jiru qabatamaa waaqayyo irraa barbaadu. Kanaaf yoo cubbuu hojjetan waaqayyo meena ajjeesu jedhanii qabatamaa barbaadu. Kanaaf akka isaaniitti waaqayyo wajjin ta'anii mana bunaatti buna dhuguu barbaadu. Mana shayiitti shayii dhuguu barbaadu. Kanaaf waaqayyo wajjin directly liivii haasa'uu barbaadu. Kanaaf qabatamaa barbaadu. Waaqayyo yeroo dha'u yeroo rukutu dhahanii barbaadu. Yookiin yeroo har'as waaqayyo ka'uu barbaadu. They are dhaloota shakkisiisoo dhaloota akkasii keessa jirra. Kanaaf dhalli namaa pre-modernism, neo-modernism, modernism, post-modernism. Now we are in the post-globalization stage. This post-globalization stage kana keessa dhalli namaa to gara kanaan dhufiin wantoota adda addaa jijjiiramni adda addaa dhufeera. Wantoota dhalli namaa hedduu jijjiirama fide keessa haalli barnootaa barumsaa jijjiirameera. Haalli information wal qabachuun yookiin immoo information sharing har'a addunyaa kana keessatti jijjiirameera. Har'a baroota kana keessatti unlike the previous of neo-modernism, modernism and the post-modernism, the way of information sharing. Haalli nyaataa jijjiirameera, haalli jireenyaa jijjiirameera, qorannoon jijjiirameera, oomishtummaaf haalli oomishaa jijjiirameera, falaasamni amantii jijjiirameera, argannoo guguddaan jijjiirameera. Garuu wanti sin dhibu har'a addunyaan kun wanti har'a qorannoo irra jirtu kun boru kan nama dinqisiisu miti seenaa ta'eefa. Sababni isaa borus kana caalaa ta'utu dhufuuf jira waan ta'eef qorannoo haaraa jira. Kana duwwaa otoo hin taane har'a addunyaa kana keessa soolaariif sirni soolaarii tootaalii jijjiirameera. Galaanaaf sochiin galaanaa jijjiirameera. Pilaanetoonni sochiin pilaanetoonni gaggeessan jijjiirameera. Barnootaaf akkaataan barnootaa geeddarameera. Daldalaaf akkaataan daldalaa geeddarameera. Oomishtummaaf akkaataan oomishtummaa geeddarameera. Kanaaf addunyaan kun bifa kana keessa jirti. Kanaaf jijjiiramoota kana duukaa wal qabatee globalizationiin faayidaan isaa maali yoo jenne kun namoota hundumaa ifadha. Globalizationiin kun wanti inni guddaan addunyaan kun walitti dhufeenya information sharingiif karaa baaseera. Kana jechuun addunyaan kun daldalaa fi walitti dhufeenya siyaasa waan hundumaan tokko akka taatu. Anis akkan bifa kanaa taa'ee sin duuka haasa'u dhaloota duukaa akka haasa'u informationiin akka jiraatu sababa globalization mukiin technology. This is a merit or the pros of the globalization and the advancement in technology. Beekumsiif qorannoon addunyaa kun baay'ee jijjiirameera, haala mijeesseera. Qorannoo tokko gaggeessuuf argannoo tokkoof haala mijeesseera. Dabalataanis immoo faayidaan globalization kun ilaalcha namaa bal'isuun gararratti addunyaa kana keessatti dorgomanii mo'amuufis carraan akka jiru namni kamiyyuu lafa kam jiraatee kompiitii akka godhu
keessa jira. Kun immoo addunyaan kun addunyaa qe'ee tokko akka taatee fi mana ofii ta'anii karaa baayibilikaaliin lallabdoota hedduu dhaggeeffachuu irraa barachuu wal quunnamuun hin danda'ameera. Kanaaf baasiif dadhabbii tokko malee dhalli namaa fageenya irra taa'ee barnoota isaa barachuu danda'eera jechuudha. This is the advantages of the globalization. Kana duwwaa otoo hin taane dimokiraasii waan ta'eef dhalli namaa ergaa isaa gara barbaadetti dabarfachuu danda'a. Kanaaf meeshaa barbaadaniin tajaajiluun karaa barbaadan tajaajiluun dhalli namaa waan hundumaa haalli nyaataa situationii isaa jijjiiramuun is one of the pros or merits of globalization. But barri maal immoo fakkaata jennee gaafa ilaallu miidhaan bara globalizationii maal fakkaata jennee gaafa ilaallu globalization barri amma nuyi keessa jirru keessumaa bara oduu gaarii fi hojii badaa yookiin hojii gadheeti. It's a good news, but practically it is a bad news. Normally, we expect that globalization is the time is good news. Just during our speech, we expect that it's good news, but we expect that practically or practically is a bad news. The situation is that bara amma kana keessa bara itti miidhamniif lubbuun namoota akka salphaatti darbudha. Keessumaa namni hojii hojjeteen akka dhumu hojii wanta argannoo isaatiin akka dhumu har'a baratti baraan konkolaataa baay'ate baratti industiriiwwan keessa baratti baay'ate keessa waa isinitti hima dhalli namaa jireenya cubbuutti eega kufee booda gannat keessatti eega kufee booda hojii hojjetu kan keessatti cubbuutti eega kufee booda wantoota adda addaa jireenya isaa fooyyessuuf wanta inni goone hin jiru. Wantoota kana keessaa inni tokko waa uumuu ture. Dhalli namaa konkolaataa uumee ittiin deema. Har'a yoo konkolaataan nama ajjeese Waaqayyo keessaan qabu. Sababni isaa Waaqayyo siin uume naan uume malee konkolaataa keessa hin jiru shufeeris miti Waaqayyo. Dhaloonni baay'een yeroo hundumaa ofirraa fuunee gara Waaqayyootti dabarsina. Let know our role and your role, God's role. The primary issue is that knowing our role and God's role is an important thing. Kanaaf yeroo baay'ee ofii keenya balleessinee shufeerii boolla buuse shufeerii tugma konkolaataa gargashu malee takka Waaqayyoon gargashu. Namni dogoggora mataasaa fi seexanni yoo karaa dhaloota boolla buuse Waaqayyo hin komatamu. Sababni isaa har'a Waaqayyo haaduu kan itti siilaate yookiin cuubee kan itti siilaate foon akka itti kukkutattu shunkurti akka itti kukkutattu malee yoo itti nama waraante kan itti gaafatamu Waaqayyo miti namicha isa waraan itti gaafatama. Kanaaf nama haala komadhu malee Waaqayyo hin komatamu. Dhalli namaa yoo fuudhee ofiisaa meeshaa rasaasa bitee yoo ajjeese Waaqayyo hin komatamu. Sababni isaa namatu si waraane namatu si ajjeese malee Waaqayyo nama ajjeesu. Kanaaf dhalli namaa jireenya fooyyeffachuuf jettee ofiishee wanta ofirratti takaaltuun wal fixaa jirti. Waaqayyo garuu baroota keessatti hin komatamu. Bear in mind that Waaqayyo xaafii nuu laate malee bukoosaa yookiin daakuusaa nuu laanne. Waaqayyo xaafii nuu laate malee daakuusaa nuu laanne. Quurruuf Waaqayyo nyaata laate malee keessaa kan filatee nyaatu quurruudha. Kanaaf xaafii yoo nuu laatame nutu seeca'ee akka barbaadetti godhee daaksifatee bixxillatee yookiin buddeen tolchatee nyaata. Technology is by the way the product of God. Hojii harka Waaqayyootiin nuu laatame garuu itti fayyadamuu keenyatu bitaa nutti gale. Isa nuuf laatame dhiifnee isa nuuf hin laatamne keessa galle. Addunyaan kun waan hundumtuu daangaa qaba. Daangaa dhaloota baay'eetu daangaa cabse waan ta'eef. Yoo konkolaataatti hin deemnu yoo qodaa namaa baattee deemte qodaan sun yoo sirratti cabe Waaqayyotti hin gaafatamu kan qodaa cabse sii malee Waaqayyo qodaa gadi bu'ee hin cabsine. Akkuma isiniin jedhe yoo konkolaataan tokko kufee konkolaataan sun nama fixe Waaqayyo konkolaataa sana hin garagalchine Waaqayyo hin komatamu. Kanaaf dhalli namaa jireenya ishee fooyyeffachuuf jecha wantoota adda addaa uumtee ittiin wal fixxi, rasaasa uumtee, meeshaa uumtee ittiin wal fixxi. Addunyaan kun karaa tokko nagaa labsiti, karaa tokko immoo nuukilar kompitiishinii keessa jirti. So kanaaf nuukilariitiin akka wal fixxuuf Waaqayyo nuukilariin uumne. Jallinni namaa, hojiin namaa waan gaarii uumuu isa qabu. Yoo nuukilarii uumeetti wal fixe Waaqayyo keessaan qabu. Kanaaf gahee keenya beekuudha. Isa nuu laatame dhiisnee isa nuu laatamnetti yoo tarkaanfanne bu'aan isaa outcome isaa onumatutti miidhama.
Kanaaf har'a addunyaa kana keessatti industiriin babal'achuunii fi dhukkuboonni garaagaraa har'a babal'ataniiru. Dur nyaati dhalli namaa nyaatu baay'een isaa itis organic foods. Directly biqiloota bineeldota irratti kan argamu nyaachaa turre. Har'a garuu nyaanni nu nyaannu mataan isaa inorganic wanti supermarket irraa binnu hundisaa it has a free radicals. Kanaaf free radicalonni har'a dhukkuboota akka kaanserii, dhiibbaa dhiigaa, onnee, kalee dhukkubi isaanii finnin jiru. This is a product of globalization. Dur dhalli namaa yookiin hawaasi keenya ganduu dhukkuba akka taayifoidii, qufaa waan akkasiitiin ture. Har'a garuu kaanserii, dhiibbaa dhiigaa, onnee, kalee dhukkuboonni akkasii kan baay'atan is due to the free radicals. Bara ijoollummaa keenya keessa isuma recently keessa dhukkuba sukkaaraa, dhukkuba dhiibbaa dhiigaa wantoota akkasii argineen beeku. Har'a garuu addunyaa kanatu faalame, kaanseriitu faalame. Kanaaf sababni kaanserii fide waaqayyotu kaanserii fide ton taane dhalli namaa jireenya fooyyeffachuuf jecha waan gaariitti ba'uuf jecha boolla soqxee boolla ittiin dhumtu baafachaa jirti. Gaarummaa fakkaatee gara taayifoodii irraa gara kaanseriitti dabarte dhalli namaa karaa tokko tekinooloojiin guddaa beeka jettee waan guddaa argachuuf deemti. Kanaaf the transformation in one direction is good. But in another direction is the world is the transformation from the typhoid to the cancer. Dhukkuba golfaarraa gara dhukkuba dhiibbaa dhiigaatti, dhukkuba kaanseriitti, dhukkuba onneetti, dhukkuba kaleetti dabarte. Because of the generation of free radicals. These free radicals are going to damage the microsomal cells of our body so that they can cause seelonni keenya akka normaaliin goone jedhu dhukkuba isaanii finne hin jiru. Kanaaf this is one of the drawbacks of globalization. Kanaaf nyaati nyaannu har'a hundisaa kan free radicalitiin attack ta'e nageenya keenyaaf ulfaataa kan ta'ee fi umurii dhala namaa hedduu kan gabaabsaa jiruuf karaatti kan hambisaa jirudha. Kanaaf globalization nu laatame kun effectively ittiin fayyadamnu yoo ta'e dhalli namaa ofiishii akka wal fixxu barri gaarii dhufaa jira ton taane bara taayifoid irraa kaanseriitti dabarte dhalli namaa gara gaariitti deemti jetteen eeggatiin dhalli namaa gara bara dhumaatti deemaa jirti. Kanaaf barri kun kan keessaa baratti namoonni qulqullummaadhaan jiraatan mana waaqayyoo irraa keessaa baqatanidha. Nam hundumtuu mana isaa taa'ee baratti dhaggeeffatu malee bara tokkummaan itti diigame keessa jirra. Previously I have told you globalization is a process of international integration arising from interchange of world views, products, ideas that indirectly in process for the advancement in technology and infrastructures that are associated with like transportation and telecommunication, so that it is an independency economical and cultural activity general. But reality addunyaan kun addunyaa interdependent ta'aa jirtu ton taane addunyaa independent ta'aa jirtu keessa jira. Dhalli namaa baratti wal tokkummaa uumatoon taane baratti gargar faca'u keessa jirra. Kanaaf bara tokkummaa hin jiru, jaalalli jiru keessa jirra ton taane no addunyaan kun baratti uf dandeessii jirtu jira. Dhaloonni baratti ofittoo ta'e keessa jira. Dhalli namaa duratti tokkummaan nyaatee dhuga. Har'a garuu dhalli namaa tokkummaan nyaatee dhuguu gararraa deebi'ee mana cufatee nyaata. Dur garuu manni banaa keessatti nyaata. Mana cufatanii nyaachuun tekinooloojii fide. Baadiyyaa keessa namni banaa banatee nyaata malee cufaan taa'u. Har'a magaala keessa gaafa laaltan hundumtuu ofittoodha. Gaafa namni waa rukutu nyaata isaa ol dabarfata. Bara dhaloota ofittoo keessa jirra waan ta'eef. Mana nyaataa tokko keessa deeme hawaasni dur waliin nyaati waliin dhugu. Waldaan kiristaanaa dur tokkummaan waan hundumaa seexattee waliin jiraattu. Har'a garuu hundumtuu kan mataa mataasaa kaffalatee kan mataa mataasaa nyaata. Addunyaa ofittoo keessa jirra. Kanaaf miidhaan waan hundumtuu baratti baay'atu keessa jirra jechuudha. Kanaafi har'a wantoonni argamaa jirru kana duwwaa ton taane ijoolleen jaalala tekinooloojii irraa kan ka'e jaalala Kiristoos wallaalteetti. Isuma har'a biyyoota adda addaa keessatti gaafa jiraattan namni wal dubbisuurraa hundumtuu gara kompiitara moobaayilii geemii haasa'uttira. Kanaaf har'aan jireenya koo keessatti waan hedduu argaa jira. Namoota adda addaa gaafa tireenii keessa taa'e baabura keessa taa'e laawu namni wal dubbisuu dhiisee otoo karaarra deemus ofii addaa walitti bu'uu nama hedduu argeera. Sababni isaa hundumtuu geemii haasa'a namni akka waliin jedhu hin jiru. Kanaaf sa'aatii 24 ol meeshaa tekinooloojii irra oola.
Kanaaf asirraa wanti hubachaa oollu wanti hubachaa jirru dhalli namaa jaalala lammii ishee jaalala fira ishee dhiiftee jaalala teknooloojiitti deebiteetti. Ijoolleen guddatan akkuma akaakayyuu isaanii adaadaaf eessuma isaanii hin beekani. Kan isaan beekan akkoon kee akaakayyuun kee adaadaan kee eenyu yoo jettan googilii WhatsApp Viber geemii yookiin maqaa fiilmii isiniif dha'u. Because they do not know the issue of relatives waa'ee jaalala firaa waa'ee jaalala lammii takkaan beekani. Kanaaf baratti jaalalli laafee keessa jirra malee addunyaa jaalalaa inni jettee saayintistoonni put forward godhan addunyaa jaalalaa keessa hin jirru. Karaa tokko addunyaa keessa jaalalaa keessa jirra otoo hin taane addunyaa jibbaa keessa jirra. Kanaaf addunyaan har'a baratti baay'ee bizii taate keessa jirra. Namni hundumtuu hojii mataa isaatti raan godha malee namni gatii waliif hin kennu. Abbaan manaa haadha manaaf gatii hin kennu, haati manaa abbaa manaaf gatii hin kennitu. Haati ijoollee isheef yeroo hin qabdu, abbaan ijoollee isheef yeroo hin qabu, firri fira yeroo isaaf hin qabu. Kanaaf everything is busy. Finally biziin kun dhaqee exponentially yookiin immoo logaritmikii gaafa baay'achaa deemu addunyaa kana keessa boolla jallinaa tokkotti naqa. Kanaaf har'a addunyaa keessatti wantoonni jalqabaman hedduudha. Namni sababa biizii ta'ee fi jaalala fira isaa irraa qabu iyyuu booya awwaallachuu irra darbee fira isaatti qarshii laatee warra maazagaajaa yookiin mana qopheessaa yookiin immoo ejentoonni warra nama awwaalanitti laattata fira isaa. Product of globalization, the demerits of globalization. Fira isaa yeroo itti awwaallatu waan hin qabneef qarshii kaffalee akka isaa fi awwaalan godha. Sababni isaa hojii isaa darba yeroo isaa darba waan ta'eef addunyaa akkasii yerootti wal awwaallattu keessa dhabne keessa illee jirra. Karaa tokko irri isaa nama kofalchiisa, keessi isaa garuu lafee namaa nyaata. Sababni isaa akka waan bara baraan jiraannutti lafa kana keessa gamaa gamana ga'uu barbaanna. Garuu hagam beekne hagam fe'ee tarkaanfanne beekumsa Kiristoosiin hin caallu. Beekumsa Kiristoosiin fagaachuu hin dandeenyu. Kanaaf baratti ijoolleen abbaa faadha ishee wallaaltee ollaa ishee obboloota ishee wallaalte keessa jirra. Bara hundumtuu geemiif tapha sooshaal miidiyaa ta'e keessa jirra. Kanaaf baratti firri wal awwaallachuu dadhabe keessa jirra. Kanaaf namni hundumtuu biiziidha waan ta'eef qarshiidhaan nama awwaallata, firasaa awwaallata. Kana caalaa addunyaan kun garamitti deemti yoo jettan addunyaan kun gara irreversible resource that never repeats addunya duubatti deebi'uu hin dandeenye keessa jirti. Deemtee inni barreeffame hin raawwata. Namni namarratti ka'uun firri firarratti ka'uun lammii irratti ka'uun hin raawwata. Iska macarrashaa miqoomgin inni haga dhumaatti dhaabbatu garuu hin fayyada. Iska macarrashaa mitsanaagin Swidinaaleedha. That stands until the end will be saved jedha. Kanaaf amma dhumaatti akka dhaabbannu Waaqayyo nu gargaaru. Kanaaf bara kana keessa baratti waldaarraa fagaachuun baay'ate keessa daa'immaniif ijoollonni baratti umuriin otoo hin gahin gaa'ilan taaneef miira foonii hin taane keessa galan keessa baay'annee jirra. Dhaloonni baay'ee waan baay'ee arganii keessa seenu irrisaa gaarii keessaa garuu bukoodha. Namatti tolaa miira fakkaataa kan boolla nama buusu warra teknoolojii hedduu keessa jirra. Gara biraa har'a addunyaan kana keessa jiru jireenya hawaasummaa yookiin immoo westernization jirra. Namoonni eenyummaan keenya Afrikummaan keenya nurraa badee we becomes to the western taanerra. Western or western taanerra. Uffanni keenya geeddarameera, nyaanni keenya geeddarameera. Hanti bifa keenyas immoo kan geeddarachaa jirru hedduudha. Kalarii keenya har'a namoonni baay'een plastic surgerytiin bifa isaanii geeddaratanii diimachuu barbaadu. Rifeensa isaanii geeddaratanii eenyummaa isaanii geeddarachuu kan barbaadanis hedduudha. Sababni isaa of ta'uutu hin jiru. Kanaaf hundumtuu of jijjiiree oriijinaalummaa isaa gatee gara koppii ta'uutti deema. Namni baay'een eenyummaa isaa gatee akka nama harka Waaqayyoon uume dhiiseetu bifa maalii qabaachuu jalqabe akka nama warshaarraa bahee ta'uu jalqabe. Diddibamee yookiin immoo akka muka yookiin immoo siree yookiin immoo xarapheessaa mana iddootti hojjetamuuti dibamee qalamiin itti dibamee bahuutti dhaloonni baay'een har'a qalamii dibatee akka nama warshaa keessaa bahuu ta'eera. Wanti dibamu kun wanti mul'atu kun eenyummaa namaa sabakkee jijjiiruu fakkaata malee keessa namaan jijjiiru. Mr. X adis gurraacha dibate Mr. X mada.
leveliin keenya irraa ol ka'ee nutti mul'ata malee borachuma jirra. Amman beeknus amman fagaannus beekumsa Kiristoos hin dabarru isiniin jedheera. Amman bareeddus amman qabaattus amman barattus amman guddattus umuriin kee waggaa 70 yookiin 80. Garmalee waan bareeddeef garmalee waan ofitti dibdeef ati adiis hin taatu. Garmalee waan gurraachofteefis gurraacha hin taatu. Gurraachoftes addaattis eenyummaan namummaa kee hin geeddaramu. Sababni isaa harki kun yoo cite eenyummaan koo hin irratu. Miilli koo yoo cite eenyummaan koo hin irratu. Gurri koo lamaan kun yoo cite eenyummaan koo hin irratu. Waan barbaade ofitti dibe eenyummaan koo hin irratu. ማንነታችን አይቀየርም አይቀነስም አይጨመርም. We never change our identity because ማንነታችን የእግዚአብሔር ነው. We have an ego. Ego keessanu ka waaqayyo bifa isaatiin gaafa nu uumeeru waaqayyo waan biraatiin otoo hin taane ego isaa nu keessa kaa'e malee waaqayyo bifa isaatiin gaafa nu uume gaafa jedhu akka kanatti akka keenyatti waaqayyo nu fakkaata jechuu miti. Garuu eenyummaa isaati inni waaqayyo nu fakkaate uume jedhu. Kanaaf ani waaqayyoon kan hin fakkaadhu ego yookiin immoo sammuu koo keessa kan jiru yaada koo mul'ata koo akeeka koo tarkaanfii kooti malee bifa koo gaafa jedhu isnaatti like physical appearance akka kanaatti akkuma jiinanus kana waaqayyo kana fakkaata jechuu miti. እግዚአብሔር ማንነት አይለካም. You can never measure the identity of the God. Kanaaf waaqayyo anan fakkaatu physically nan fakkaatu garuu eenyummaa koo tan waaqayyoon fakkaata. Waaqan na fakkaata osoo hin taane anatu waaqa fakkaata. Namoonni baay'een garuu jireenya isaaniitti teknoolojii waan adda addaatiin gaafa guddatanii gara waaqayyootti dhaquurra gara isaaniitti waaqayyoon fidatu. Waa tokko irratti kadhatanii waa tokko irratti godhanii እግዚአብሔር ወደ ህይወታቸው እንዲሄድ የሚፈልጉት kadhannaan namoota baay'ee illee irra kana. Waaqayyo akkasan godha kootu irratti mallatteessi jechuu barbaadu. Sababni isaa waaqayyoon qabanii irratti proofii duwwaa barbaadu akka isaanii mallatteessu barbaadu. Malee waaqayyoon maalan godha garaa kaman deema jireenya isa kamtu na baasa kallattii isa kamtu na baasa hojii isa kamtu na baasa teknoolojii isa kamtu na baasa jedhanii adda hin baafatani. Ofii murteessanii waaqayyotti waamu. Ofii murteessitee waamte taana waaqayyo keessaa hin qabu. Yoo waaqayyo murteessite yoo waaqayyo sii murteesse isatti murteessatti yoo sii mallatteessa waaqayyo. Malee ofii murteessitee waaqayyo mallatteessu. Waaqayyo ajaja keenyaatiin hin jiru maayindii keenyaatiin hin jiru. Kanaaf addunyaan kun baratti ofittootaa keessa bara dhumaa kana keessa jirra. Kanaaf dhalooti kun baratti diigamu keessa jirra. Baratti haalonni diigaman keessa jira. Baratti guyyoonni diigaman keessa jirra. Obboleessa obboleettii ko. Technology has many pros and cons. Faayidaa miidhaa mataa isaa qaba. Isa gaarii ta'e keessaa barbaaddannu. Isa nu fayyadu keessaa barbaaddannu. Bara dargaggummaa keenyatti waaqayyoon haa sodaannu. Lafa barannutti waaqayyoon haa sodaannu. Lafa hojjennutti waaqayyoon haa sodaannu. Tajaajiluu jechuun akka kanaa madrakirra yookiin immoo taanii tajaajiluu miti. Hin baratta yoo taane lafa jirtutti waaqayyoof jiraadhu. Hin daldalta taanaan lafa waaqayyo jirutti jiraadhu. Tajaajilli tajaajila caalu la Kiristoos manoor no. It's not like of prophecy or like another reverend or any other. Luba ta'uu paasterii ta'uu qeesii faarfata lallabuu ta'uu miti. Inni kennaadha. Kan sitti laatame waaqayyoof jiraachuudha. Kan sitti laatame dhugaaf jiraachuudha. Kan sitti laatame lafa jirtutti tajaajiluudha. Gaafa dhumarratti deemtu ati wangeelaawwii hin taane hin jedhamtu. Gaafa dhumarratti gara waaqayyootti dhiyaattu ati paasteriidha miti siin hin jedhamu. Yookiin immoo ati paasteroonni asiin galaa hin jedhamu. Yookiin warri faarfattan asiin galaa luboonni asiin galaa hin jedhamu. Isin tajaajiltoota kooti hin jedhamu. Mana namaa yoo hojjedhu qulqulleessiyyuu bakka qulqullummaa keetti amanamtee hojii sirrii hojjedha taanaan ati waaqayyoon tajaajilteetta. Sekreetarii namaati tajaajilteetta. Inni kadhattu jechiteesse kadhattee waaqayyoof amanamteetta taanaan ati tajaajilteetta. Inni daldaltus jalli nama irratti hin godhin. Inni aangoo qabdus aangoo keetti hin fayyadamin. Inni bara qabdus bara keetti hin fayyadamin. Kan bara qabu, kan aangoo qabu, kan qabeenya qabu waaqayyo duwwaadha. Har'a jirta fakkaatta malee boru hin jirtu. Aangoon sitti nafu. Qabeenyi sitti nafu. Dargaggummaan sitti nafu. Dargaggoota waa sitti hima.
bara ijoollummaa kee bara dargaggummaa kee waaqayyoof ta'i bara dulluma keetti waaqayyo sii ta'a. Yoo bara waaqayyootti harka qabdee waaqayyoon jiraachifte yookiin immoo waaqayyoof taatee dhalootaaf jiraatte bara dhuma keetti waaqayyo harka si qaba. Bara dargaggummaa humni maashaan kee irra tarkaanfatu boruun tarkaanfatu biiriin maayindi isaatti. Akka irraa kana miilli kee tarkaanfachuu dhiisuu danda'a. Agartuun kee akka irraatti arguu dhiisuu danda'a. Gurri kee akka irraatti dhaga'uu dhiisuu danda'a. Akka irraatti dubbattee dhageessifachuu dhiisuu danda'a. Humni hin darba. Beekumsi sin darba. Dhalataa si fuulduraa sin tuffatiin. Waaqayyoof jiraadhu bara dullummaa kee keessa harka si qaba. Lafa irratti harka qabamta dabartee immoo waaqayyoof mootummaa isaa keessaa qooda qabda. Kanaaf ibsi sasi harka jiru. Lafa kamuu jiraadhu. Hidhaa keessayyuu jiraadhu. Boolla keessayyuu jiraadhu. Rakkina keessayyuu jiraadhu. Dhabuu keessayyuu jiraadhu. Pirezidaantiis ta'e wanta kamiyyuu ta'e waaqayyo maqaa tokkoon si beeka. Lafa irratti waaqayyo nama hundumaan maqaa tokko laate warra isaaf jiraatan mucaa koo siin jedha waaqayyo. Malee waaqayyo jinanuusiin yookiin badhaasaa tolasaa achiin qaban jedhu. Mucaan koo tokko hojii dhabee akkas rakkachaa jira ka'een hojii barbaadaaf hin jedhu waaqayyo. Abaluun barsiifadheen barana eebbifadhan jedhu. Addunyaarraa nama digirii baratu amma kanaan qaba, maastersii baratu amma kanaan qaba, PhD amma kanaan qaba, nama qabeenya miileen amma kanaa qaban qaba hin jedhu waaqayyo ittiin hin dhaadatu. Never hammam beekillee addunyaarraa daldalaan tokko rakkatee ka'ee nan gargaara hin jedhu. Dhalli namaa rakkina rakkaa waaqayyo garuu furmaata argama. Ijji namaa rakkina yoo argee ijji waaqayyo furmaata argama. Addunyaarraa waaqayyo dhimmi keenya waa'ee keenyaaf xumurameera. Kanaaf lafarra gaafa jirtu waa yeroo gabaabaati. Waaqayyo aaboon sii laatame aaboo mucummaati. Beekis wallaalis guddadhus furdadhus mul'adhus mijates mijachuu baates biyyi lafaaf kan isheen keessa jirtu kan keenya miti. Har'aaf dorgomna. Dhimmi waaqayyoo dhimma qabeenya kee miti. Dhimmi waaqayyoo dhimma beekumsa kee miti. Dhimmi waaqayyoo dhimma gireedii kee miti. Dhimmi waaqayyoo dhimma aangoo qabeenya kee miti. Dhimmi waaqayyoo dhimma lubbuuti. Akkuma namni tokko saawwa horii isaa lakkaawwate galgala galchatu waaqayyo yeroo hundumaa kan hin lakkaa'u lubbuudha. Har'ati kaashii waaqayyooti. Har'a garuu kaashii waaqayyo kan hin taane jiru kaashii seexanaa keessa warra jiran. Kanaaf kaashii lubbuu dukkana keessa warra jiran baasii mul'isi. Dhalootaaf karaa ta'i. Itti lallabi dhugaa labsi. Isa mul'atutti aantee qabeenya kee beekumsa kee lallabiin. Dhalootaaf jiraadhu. Baraaf jiraadhu. Dhugaaf jiraadhu. Globalizationiin simbitiin. Haalli simbitiin. Barri simbitiin. Qabeenyi simbitiin. Kan simbituu qabu Kiristoos Iyesuus haa ta'u. Dhugaaf jiraadhu. Dhalootaaf jiraadhu. Moototatti lallabi. Gurguddootatti lallabi. Warra sin beeknetti lallabi. ጊዜው የመጨረሻ ዘመን ነው. The time is in the time. ስለዚህ be ready in and out of season. yeroof yeroo malee keessatti qophaa'e. Buddeenaaf waamamne. Buddeen abbaan barbaade nyaata. Ati garuu qomoof waamaadha. Ati garuu dhalootaaf waamaadha. Gaarummaa jedhu amantii kamiyyuu ta'e lafa kamiyyuu jiraadhu. Waaqayyo tokkicha. Isa dhugaaf jiraadhu. Ofii keefis jiraadhu. Dhalootaaf jiraadhu. Yoo ofiif taate dhalootaaf taata. Lafa jirtuuf argi. Haalli sin goomsiin barri sin goomsiin umurii qabdutti yeroo qabdutti fayyadami. Kana jechuun jal'inaaf otoo hin taane gaarummaaf. Wanti hundumtuu si ilaallata. Except cubbuu. Kanaaf teekinooloojii keessa haasee caanu adda haa baafannu. Torbe dhufu waa'ee beekumsaa waliin baranna. Beekumsaa madda isaa waliin baranna. Hamma sitti nagaan naa ta'a. Ayyaanni waaqayyo isiniif haa ta'u. Faarfannaan baay'ee jaalladhu tokko sin dhageessisee isan sin affeera. Yeroof bara gaarii biyya keenyaaf lafa keenyaaf nagaan hawwa. Nagaan waaqayyo sin wajjin haa ta'u. Shalom. Rakona mam yo bayate namni
baduunan beeka yeroo kee malee sannuftu jedhetaan obseesiga rakkoon hammam yoo baay'ate namni kee baduunan beeka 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 deeggaru arrabyoon tellaa deebiyyuu egeree kootatti qaba gaarummaan arra facaase faallaa yoo ta'eyyuu ittisa egeree kootatti qaba laftunaa yoo baay'ateyyuu injiraata makaraasa egeree kootatti qaba maafansiinoodhaa maafansi komadha miilan ittiin deebuu kun yookaan beeka maafansiinoodhaa maafansi komadha ijaan ittiin laaluu kun yookaan keedha maafansiinoodhaa maafansi komadha sammuun ittiin yaaduu kun yookaan keedha maafansiinoodhaa maafansi komadha mootummaan qaama koo kun yookaan keedha. dabarsee ormaaf lalaate egeree kootatti qaba dhugaan koo dabee jallate dhaabas namaaf dubbatu egeree kootatti qaba gubbaa fuudhee dura godha nama sa'oo bineensi nyaatu egeree kootatti qaba maafansiinoodhaa maafansi komadha miilan ittiin deebuu kun yookaan beeka maafansiinoodhaa maafansi komadha ijaan ittiin laaluu kun yookaan keedha maafansiinoodhaa maafansi komadha sammuun ittiin yaaduu kun yookaan keedha maafansiinoodhaa